Sabiyyi namaa dara Oromoo tiyye wanni qabadde sin dhufe irraan tana ani gurbaani wallahi badii fi balleesseef jechaan uleedhaan lubbuu na baase mana kiyarraa beeyis jeeti lubbuu na baase jira maal jani beeyta ammaan tana akkuma fisingaa viidiyoo garsin gaani halkan zaamilee faa dhufee lafarraa na kaase nallee hidhee nallee cafaqee waan fi gaan badii takka irraa quban qabne badii nama kan wanti si meemi wanti sun illee jirtu ani waan biraa badii biraatiin dhiifama sin jira jee ayina godhu jira akkuma isin gartanii gaa uleen illee najjeesee jira qaamni kiyya kun wallahi yoon isin beekata kan qabu jedhu wallahi wabillahi gaani wallahi jireenya kiyya kun golgolaa jira Oromooti jaga akkuma isin gartan kanatti kunoo ammaan tana na biran jiru islaamma na bira jiraate kaata girgirii na buuse na biran jiru ammaan tana ka'ee kute yoon gaama isa deemtaa dhiisi ni maa deemtaa mee isa deemtaa hiisee na jee dubbadatti jee uleedhan jettu ani wallahi haala mana kana keessatti jiraaddu wallahi dadhabeen jiran jettanii yaa Oromooti jaga bikka jirtanii raayisen hundi nuumee wal biraan naageedha yani sun intalaati ani gina seesa biyyi namaa tana keessa naman qaba sanuma taateetu uleen galgalaa ganamarraa dhiisutti jiru galgalaa ganamarraa dhiisutti jiru yoonin waanin qabun harkaa fudhatee waanin mana haadin harkaa san fixeeti tanamaa bee taniin harkaa qabullee harkaa fudhatee humnaan qabu isaa humna qaba jabaan isuma beeyta jabaan ilma namaarrallee rabbuma ani immoo haaqxa inni jabaan dhiiraa beeytaan dhalaadha wal qixxaachuu hin danda'uni wallahi ammoo gochi isaa kun akka maleetti na sookanneesu jira gochi sookanneessan irra dalagu jiran jettanii hin jettu yaa Oromooti hin jettanii yaa Oromooti jesan maafuu yaa Oromooti je wallahi ani akkaan anti jiru rabbi tokkichaan na arqa akkaan anti jiru rabbi tokkichaan arqadha yooni niin dubbadha jee ona jee ulaana qollofeeti bee ulaana qollofee deema ani akkan inni agarrattiin kaameeraa kana haadde waraaba malee eega gaanii wanta naa hin beeku eega gaafiif wanna godhee agarsiise akka inni agarrattiin kaameeraa haadde waraaba malee akka isiin gabbaatee oduu sana nallee hin dhageessifne jeetiti dura walaana qollofee deema arrammoo akkuma isin amma dura viidiyoo isaa agartanii turtanii deemnaan jee darsanaa facaasee naa gaffacaasee ulaa horfaana cufatee gibbii ulaa hooshaa keessatti naa gaffacaasee jira akkasitti ciigaa halkan zaa sagaliin eessatti hin deemu jee ol deebi'ee waa kana naa dhufee narra sirbuu ta'ullee waa kana dhufee wanna godhu ta'ullee hanqa nama sanimtus maan ajjeesaa mataa keessi ajjeesaa jeegaa Unoona jira bika dalagaati jettillee deebuuna dhorkee jira jiru biyya hormaati isiniin beeytanii namni hin beekne jiru namni biyya hormaa tana keessa jiru sanuma ta'eef wallahi yaa Oromooti jira wanni kannaan na godhu jirtu walaan ilmi namaa Oromoo waliin goone waan Oromoon tolaatii miti ani wallahi hin beekne gurbaan dur waa kanaa miti waan akkan isa godhee waan godhabe wallahi billahi dur waa kanaa miti dur waa kaniin dur beeku waa kanaa miti gaasilaa nama tokko kaa خدر بيته دور جلنا كباتة بيته علم الليلة تدلته كت الليلة تسلويته كن الليلة تنتاتو نخرجها فرمات ربي سي بدون ديمتا نما كوجا كيسا جلته وان كان إيجله هو ما مالين راكا ما قدو يو أفانا ما بيكون أنت تبدأ كنا خنا مال ما فكر ما تو تنسينجي جيدي ولا أنا جببا تكار كنا هيدا نتفق تكمو نابر إفرها هركنا يا بلجن كجي ولا Galaa bobbaa wallaalee jira nyaata dhugaatii wallaalee jira. Gisee fedhe mana keessa na cufee na biraa deema. Ulaana qollofee. Namni irraa waliin jiru. Jaartiin tiisuun dhiironni nyaatti. Dhiironni hojii jee ol deebiin hin barbaadu. Nan laalu. Hayyee isaa gocha kana hunda godhee ani godhutti hin jiru gocha kana hunda yi. Ifii gocha kana hunda godhee deebi'ee maan tana akka badiisaatii jeeguu akka na cafaqee jira wallaahi. Ani qaamni kiyyoon guutuu yoo ol qabee isin garsiisuun ta'u uummata kiyya qabee isin garsiise bikkata kan qabu. Abshir lubbu uma baata gaaf tokko jeetiin gisee na biran jirrees buus walla joos haqadhee isin jee taa'u jira. Amma akkanumaanuu yoo mana kaameeraa kana waraabdu ulaa qulfii isaa qaba. Dufee ulaa tana wanna godhe girgirii na bu'a. Sanumaa'uu yoo viidiyoo tanaa horkee lubbuu dhufakiin deemee ganaan jee adiidha. Waan rabbiin namaa gooten dhabanii numaan deema gingaa karatti deeman kanaatutu wanna malee biyya namaa tana keessa jirra deemii jechu jira nin deema gizeen deeme bikkaan dagun qabu mana kiyarraa na baasee mana kiyarraa akkuma isin gartaniif manarraa bahii jeeti waan takka malee uffata kiyya
uffata kiyya akkaan anchi deemee fudhadhu mana keessachi deemee darsarra wanna keessa mana keessachi deemee guurradhu ifiif naas facaasee na dhorkee uffata kiyyan ilaa ammatti kanuma fudhattee deemte malee deemnaan uffanni biraa ol deebitee fuutu hin jirtu wanta kaatama kana keessaa qabdu hin jirtu jira maallaqa baatee lamaa kan hin dalagee bitee harkaa fudhatee riyaala takka hin qabdu naan jee harkata riyaala takka biraan qabdu meegaa oromooti yegaa inni kun silaa sirrumarra jira dhiiroo maal ta'ee baran sammuu tokkome moo gurbaa maalii namni gaa fayyaa qabu waa kanaa miti fayyaa jaan qaba ammaas akka sammuu tokkome jenne namni sammuu tokkomte kan nyaatee bobbee deemee bobbee galuu miti hamtu toltu adda beekume inni hamtu toltu adda beeka giina namatti addabanii dhiiroo ani walleen naqqa dheelchaniinsaa awwaan tan hunda fide gaa waan beeyne ammata kiyya yaa oromootiyya wallahi sheer godhaadhaati wal biraan naagayaadhaan isin haala jabaarraan jira na rakkisee ulee halkanii guyyaa harkarraan fudhatu deebi'ee nama awwaala namarraa buusu jiru malee jettu sila awwaala sannaa buusu jeera naa wujjina fakkaatti wallahi ani hin beekne uummanni akkana godhu jiruuf kana haaluma kanaan ammata kiyya kun ogaa biyya namaa tana keessatti beeytaa akkana warra jaarsa ajjeesu jiru oromoon akkanatti wal fixu jirtu yoon du'ellee haalaan irra jiru na hordofaa na quba qabaadhaa ani isiniin jaa oromooti isin malee maaliin qabaa wanni takka wanni hin qabu hin jiru isin malee namni itti jedhus tokko hin jiru na quba qabaadhaa haaluma kanaanu yoo hawaana godhu taates dhiina kiyya isinuun dhabdan niin isiniin jaa wallaahi na hordofaa na quba qabaadhaadha na bira dhaabbadhaadha waa hundaanuu baleeyyan kiyya takkanaatiin isiniin jaa deebi'ee gurbaan kun yoo narra ka'ee manarraa beellee namane laafuu miti deemee bakkaan jirutti ani ammoo inni ibsadaas jiru manuma kana keessatti ana ajjeesu malee hayyee deemeetiin ba'a mana namaatiin dhaqa amala isaatiin beeka durii amala isaa beeka maaliif isa kana amma dura wajjin tureemi mana namaatiin dhugaan mana namaa dhaqe ichi dhufee nama sanis hin qabaju akka malee na godha akkuma ammaan tana gartan kanatti ammaan qomatan hunda hojjechuu hin danda'u qomatii tan hunda keessa na dhiiteen lafa kaayee miila kun hundi harki kun hundi kun amma harki kun xiqqoo tan na dhukkuba deebi'ee wallaahi akkuma isin gara dargaa dhiitichaa fi qabalaa fi gaa kanaan laphee tan hunda keessa na ta'u jira haaluma kanaan dhugaa yoonni jiraadhee anuuf iddoo biraa qabdee isin dhufa hanqaati na isin hordofaa nafaana jiraadhaa uummata kiyya wallaahi hin badinaan isiniin jaa deebi'ee gaa mana namaa dhaqus yoo mana namaa dhaqe ichitti naafee nama sana walitti dambeeku nama sana dambeeku ichi dhufee narra dhaabba ulee narra dhaabba ana haala kanaafis sodaadhee bikkeen deemu hin jirtu yoo nama kee gaammaan tana iyyee sila akka duraanee mana dalagaa caljee gaafa duraanee waliin nagee qabna mushkilaan naafis jidduu hin jirtu caljeetiin mana rabaa ta'a nallee barbaadu baatu nagomaaniin taa'ee dalagadhaan isiniin jaa durii fi asittuu odoon immoo harkaa qabuuti odoon immoo biyyattiin galchin biraas dalagadha amma kayatiin mana dalagaa sadiitti deebi'aa yoon jee anaa dhuftee amma haala hinaaf haala ni dhalaala deemee kanaan fi waa hunda kan hunda dubbadhee yaa'ee olii goonee gaanatu mijee akkasitti wanna godhu jiru kayyarra bika dalagaa sanii kaniin deebu taate wallaahi oromoo namni himii namni dubbii tana sii hime jee naa hime jee galgalaa ganaman lafa gojjiruus akkuma isin gartan kanatti qaama gayya kana hunna godhu jirullee yoo namni sanis irbuu ni beeytanii waan inni isin himu qabu aggaanan dagolee akkasi gaafannan kannaan akkanaa waan tan akkanatti dubbattee gaa dasi jaaniti irbuuna naqanii natti himan gisee irbuuna naqanii natti himnaan gaa anis gaa waan tan irbuuna naqanii isaan kunuu gaadhaa yaadaniiti natti himanii arragaa almajjeessa malee waa irbuu tana himuu jeetiin akkasitti najjeessu jiran jettanii najjeessu jira wallaahi oromootiyya wiinanii yoon du'ellee rakkoon qabu ani amma waan san jee waan namni naa hime san yoo narra ka'ee hime inni dhaqee nama sanitti golitti buu danda'a ani irra maqaa biraatiin fi buusa abaluu waan naa hime jeegiitiin defee mistira san firaa darbeef Gua mistira san defee firaa darbeef yoo man tan dhaqee nama sanitti golitti bu'ee namni san amma namni beekuu danda'u namni beekuu danda'u yoon dhaqee defee mistira san darbeef mistira san himeefi nama saniif mistira san himee dhaqee inni harkaa walitti bu'anii namni sanisitti bu'a ani amma maqaan badaan naa bu'e tijjeessan hundi ni hafti xaliinaan amma asii wanna jeessan hundi ni hafti maaliif sana hundaaf himu waan ajjeesuu jeetiin
caalchee taa'u jira. Ka'ee gaammaa sanumaan deebi'ee yoon inni irra ka'ee mana dalagaatiin dhaqajee yoon hin gadiin bajee akkuma isin argatanitti yoo dubbii tanaa naa himuu baattee narraa deemii mana kiyyan teessuu jira. Mana kana ammoo walumaan qabna na fakkaatti. Walumaan keessatti ilmoolee illee walumaan keessa jira na fakkaatti. Walumaan hojjennee arra waa mana kasaa qofaa miti. Deebi'ee gaa dhuguma saniin gaa yoo jaartii zallame. Jaartii irra rakkoo akkana ofu jiraata wallahi Oromooti biyya sana keessa jaarsi meeqa ajjeesu jira. Ani wallahi tiyya nama tokkos keessaan qabu Oromoo nama tokkos keessaan qabu. Ana obboleeyyi akka taniin tala dheeraa tani jaamtuun qabaaf sanuu bikka isin jirtu irraa sinimuu magaalaan jedhamtu guddoodha. Duru ol bannee raqama waliitu hin qabu naaf isini. Deebi'ee sanumaafuu Oromootiyya isiniin qaba. Isinummaan nafaana turaan isiniin jaa malee. Isinummaan na hordofaa nafaana turaa rakkoo fi bal'oo fi qabee dhabbaa kiyya irratti waa hundaa humna cinaa jira addaadhaan isiniin jaa malee namni tokko kan hin qabu jiru Oromoo bal'oo tanaan qabaa waan hin dabalamu qabu inshaallah jeetumaan obsaan na jafaqqoos akka fedhe na godhuus zimjee jiraatu jira. Arra ka'ii deemi jeetitti nan lolu jira. Niin deema ka'ee gizeen deemee isaan dhaqa. Mana namaa tokko kan inni beekoo dhaqee ol seenee taa'ichitti dhufee maallaphee keessan hojjetaa miti fuula kana keessan hojjeta. Deebi'ee ka'ee ammaan tana yoon bikka dalagaa sanittiin deebi'ee bikka dalagaa sanittiin deebi'ee bikka dalagaa san dhaqe mana dalagaa san beeka gaafa lafti nagayaa dhugaadhaan dhufu maallaqa fudhachuu dhufe malee dubbiidhaaf hin dhufu naaf daleeyti jaa amma ganaa naaf hin daleeydu maallaqa waan baatee lamaan harkaa baratee ganaa naaf hin daleeydu if dhageessee jirti bartee jirti jaa ganaa naaf hin daleeydu jireenyuma sii kanaan itti balleessaa jaa. Echumaan uummata kiyyaa wanni isin dhaammaddu hanqaan fiitoo biraa qabaddee isin dhufutti. Noortoo faan isiniin jaa yaadan bira dhaabbaddaa komantiinaa barreessaa uummata kiyya Oromoo isiniin qabaa waan hin daba qabuun jiru rakkadduus bikkaan jiru rakkadduus isinummaan na jajjabeessa wallaahi isiniin jaa uummata kiyya Oromoo ofuu kana baasus na teessisuus womaa irra geenuu qabaddee isin dhufutti gaa ammaan tana natti gaafa guyyaa gisee natti ol deebi'etti beektaa isin gartanii dirqamaan kaameeraa kaayyatee na cafaqaa. Kaameeraa kaayyatee waan sanii mubaattu ani hordoftoota duratti si gaafas jiraa jeeti. Anis gaarra waan sanii muudhaaf kokkee takkitii tan akka godina akka isaa baasus hin himu. Maaliif hin himne irbuu torba gadi jaaniiti irbuu nagalchanii natti himan. Arra kee waan tana yoon hime ani ka jibduudhaan ta'a duuranaa jira. Ammoo gocha kun guutuun gochaa nan dalagee miti. Gocha fi dalage irratti akka na cafqo jira. Gocha fi dalage kasilaa irra inni miilaa mataa na kufee naaf balleessee hojii irratti na kofee jira uummata kiyya nagaan na tura.